TV İslam'a kanalı filatama. Ya ji agobana ifa ya dachi sa'il manama guyumara guyumati hawintanto da balama guyan an isa gara hada jiro abban isa du'an addabe yo uffatati addunya tanarratti uffata lama qofa dhiisee qute kaanaa fe'ati uffata gizee jijjiirannu waan uffannu innaa huccuun teenya hedduu heddummaatuu keessa waan uffannu adda wallaallu ilmaan isaatii fi haadha ilmaan isaa wal duraa duubaan harka isaatiin awwaale ilmoo isaa takka malee yoo beelaatii takkaa garaan isaa quufee hin beeku nyaanni isaa irra guddaan daaboo goggoyduu takka ammoo qiinxaa goggagaa garburraa ta'e ka duraan hawaasa isaa keessatti kabajamaadha ka duraan hawaasa isaa keessatti dhugaan dubbataadha ka duraan hawaasa isaa keessatti jaalatamaadha ergaa risaalaa rabbiidha isaanitti geessuudhaan arrabsamee tumamee kijibsiifamee balsan qofaa miti biyyarraa baafame mi'a haadha isaa osoon beekin haati isaa karaa akhiraa deemuudhaan yatiimummaa jabduu keessatti guddate yoo dhukkubaati waan namni lama dhukkubsatu kobaasaa dhukkubsatu ture enyu nini beeytanii sayyidu saabiriin muhammad ibnu abdillaah sallallahu alayhi wasallam Ya ji agobana ifa ya dachi sa'il Ergamaan Rabbi alayhi salatu wassalam jiruun isaa hundi durarraa kaasii hanga dhumatti hanga fuula rabbii isaa qunnamutti sabriidhaan faayamtee jirti bal sabriidhaan faayamuu qofa osoo hin ta'in akka waan ja'uuti yaa sabrii kuzminnii duruusan yaa obsa anarraa jiruuti yerraa barnoota fudhadhu akka waan ja'uuti ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam tanaaf hin hunjaa ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam amriin mu'minaa hundi isii nama ajaa'ibdii ja'a yoon ifi toltuun isa tuqe rabbii isaa yaadatee rabbii isaatiif galata galchee rabbii isatti dhiyaata yoon ifi hamtuun isa tu'ite irras sabbaree irratti obseeti rabbii isatti dhiyaata kun immoo nam tokkoof hin ta'u mu'mina malee ja'a ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam kanaafu ikhwaani fillaah jiruun ergamaa rabbii inni jaalalloo rabbii ta'uu wajjin akkaan obsaan guutamtuudha anaaf ati hoo ergamaa akkanaa osoo qabnu ergamaa bareedaa jiruun isaa obsaan guutamte osoo qabnu obsa dhabnee waan silaa achi aanee nuuf argamu if duraa balleessinee waa meeqa balleessinee jirra ikhwaani fillaah kanaafu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam fakkeenya naaf tahu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hidhannoo naaf tahu ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam duree naaf tahu ani jaaladheetiin jira ati hoo TV İslam'a kanalı filatama.